Yoya, hakamjurtu dawatota OBN sagale ummata kun dadararoda dadararo mersa sadafa torballa mafa egalufjela eyen ga woldorgommin kinye dadararo mersa sadafa torbela mafan gosota dorgommi garagaratin kesettu woldorgommi sagale woldorgommi kenada akkasumas shubbisa adatin dorgumtota baye qabate dofejira woldorgommi khenyammo midaga tasisu kesett shakalchi sudan hanga dorgommif geesisu kesett bandin urji adama gehe gudda qabawantef bandi urji adama gamanuman altokona galaton fadda woldorgommi dadararo egaluf dema tokko jere kan jalqabo ammo woldorgommi welu rati abboti murti kan welu bagana gan uftan jenne jir naga ke sani torbani ke sana kam ture garida dawato taking woldorgommi sagale egaluf jala jira dorgomtun jalqaba asbaudan bandi urji adama walin dandeti she sidi tagarsisto akasuma abboti murti ramo yada kan fudattu dorgomtu sagale sintayo aschalo marsala mafaratti sirba hebiste turuna magalle ki yajeduni kanishe dorgomte turte yero amma kanammo bandi urji adama walin dandeti she kan nutta agarsisto sirba margitu warqina amma yeron jedun kan tauta jechu dadawato taken mare dorgomtu sagale jalqaba woldorgommi dadararo marsa sadafa torbe lamafa sintayo asalo hamilengere woltajittinu simadda dadararo dawada sponsoro tasaganta dadararo banki awash ethio telecom onco advanced clinical laboratory namonna mayon bakoji sani ni jalatu tokotokomo barawalin demu frakatanit hoji sani tidaddaboto hoji dai so ban daddabani galu hoji humnano so hintane gamnu marra wachun daddabbi risa buqabesa tasiset yirosna mafqusata kanafimo ammayawta ugafata bankina wash waldaleliqi fi kusanno titqafa it solution basfi yiroqusato misomsedi sejira sakos corporate business solution system hojma tadaddabsi sarra isin barara file kesan digitalawa tasi sudan hoji kesan sinif safisisa amma hojin kesan ammayaw ejira hojma tabodatti hafati balbala cufattan ejira to sakos mini core banking system itfayeda mudan hoji leherg galme misensota abanu bulchin sakabenya galme likifi kenin saheyema salbata sifattan ejirtu misensones bakumajrani homto soinirranne hoji sani hojetan ejiru isines mamilota kesan gamachistani yero kesan iskusattan ejirtu awash bank sakos it solution nisinama yomsu banki awash alkani guya gaddamaki barru harkara kenan biliki aga yeroda sisapisisa jirenya kanke denu sarpisa imajiruke elebun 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 ethio telecom qoranno pathologitin sadarka etiopiyat bekumina gudda kan qabu kidugalli qoranno pathology onko amammo magala guddo rift valley kan taati magala adama kesetti tajajila qoranno pathology ratti dabaletan qoranno wal laboratory addada kenuf kidugal ammayya sadarka isaye ge banu sa yommu beksisu gammachu guddatu ittidagahama fayya kesan qoranno laboratory tin mirkane su fiste homsadu kuba kesani bekuf tajajila gomsa qabu kenun isinchina dabachuf qopi hunda tumure jirra kayun keny qoranno wona mandura magala finfinet ergamu yero era fudatan hambisudan bua qoranno sirite yero gababat esuda tajajila laboratory qulqulina gudda qabu yero gababa ke satargachuf onco advanced clinical laboratory teson keny magala adama gandedu wafur clinica ijata gane irkeda bertani boda gamu bankin bunajiru irattargamna lakof sibil bla keny 0949900000 jata mija yokin 0949900000 sadde tamija clinical laboratory advanced onco
said as good if you need a bay. I'll be not hatin' a hinda bay. Come, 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 as a malaco, come, come, a takita, come, come, sit a little, come, allo sit a little, come. Bashananako, Sibana na wega re tirenya, kabenya kote anisi kabenya, kabenya na te anisi kabenya. Arisir bisisa, birambari gese, ililin urkofse, sirbisir bagata, natusi welisa, inaptu genarsa. Baro tumsa onne bakarware kotu manada alte motena bojite putena godante baro tumsa onne bakarware kotu manada alte motena bojite putena godante come tokki chafa kotade come tokki chafa kobare come tokki chafa kobare come tokki chafa kotade come tokki chafa kobare come tokki chafa kobare come tokki chafa kobare dabe da sheda skori fili dabe kalbi na hatena hindabe come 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 atakita kokome come asmala kokome come si jalalita kokome malo si jalalita kokome gachana kaya gachano kafure furmata rako haina tsuko tuka gabane sigala peko gachana kaya gachano kafure furmata rako haguwa tuka nimika kamachi sikaoneko Bashananako ya bashananako ya lentitako ya soda tamako ya onatako ya soda tamako ofsike nera kaikani koko kantarari kote gadika venama gagabe tanama walarka fufune walkarga Welcome to Sagale Jalkabas in Tayo Asalo. Then they tissue tegger sifte jirti. Nus tenye lala ture. Dawotonis, Dorgomtonis, Madala Turani, Hundalimo, Aboti Murti, Bekum Safi, Ogum Mafi Dendeti, Kabanera Abachuran, Serit, Madaluraf, Kapti Kabachatura, one tef, Kalatumangara, Sanitin de Versa. Aye,
akka marsaa kanatti sintaayyoo hojiin ati qabattee dhufte hojii marsaa sadaffaa madaalu jechuudha. Namni kamiyyuu kana kan baratuu qabu maaliifi dhawaatuma dabalaa deemuun hojii inni qabaatee dhiyaatus hojii isa qoru yookaan hojii sirriitti performii ittiin of agarsiisuu danda'u yoo qabatee dhufeedha gaariidha. Kana waan gaarii sirraa arge. Akkaataan waltajjii itti qabde facial expression jechuun miirri ati relaaks taateetti taphattes of gadhiifteetti taphatte baay'ee akka cimanaatti ilaala jechuudha. Artikuleeshiniiwwan afaan itti fayyadamtu jechoota adireesii itti gootu kan ammootu jechoota qixa sirriidhaan qulqullina ta'anii bahan akkaataan ati itti fayyadamtu walqixa ta'uu qaba iddoo hundatti. Iddoo tokko tokkotti sirriitti itti fayyadamta iddoo tokko tokkotti wanni dhoksitu jiru jechaadha. Isii kana kanneen fooyyessuun dirqama. Akkaataan itti fayyadama body gesture kan jennuun sagaleen nama kun waa baay'eedhaan ibsuu danda'ama. Harkaan ibsuu dandeessa, fuula keetiin ibsuu dandeessa. Fakkeenyaaf gaafa walaloo waa jettu wantoota akkanii sunniin gosoota ibsa waa ittiin ibsitu keessaa isa tokko. Waan miira qaama kee keessa jiru san dhugaa jiru san gadi baaftee mul'isuudha. Wantoonni kun gaariidha. Garuu kana caalaadha kan itti fayyadamuu qabda jedhan kan yaadu. Wanni immoo akka xiqqoo hanqinaatti jedheen laalu controlling yookaan to'annoo wal fakkaataa innis iddoo tokko tokkotti amma jalqabatti gaafa sagalee gaara ol bahu san jettu to'annaadhaan baate kontirool gootee baate gaafa lammataatti deebitu mootu tokko walqixaa ta'uu qaba jechuudha. Performingi walqixaa ta'uu qaba. Ani akka marsaa kanatti gaariidha. Carraa gaarii isin jechuun barbaada. Yaani biraa jiraate baradhu. Tole Sintaayyoo yaanni isii akkuma jiru ta'ee hurgufsiisuu sagalee keetii irratti vaayibireeshinicha irratti sirriitti to'achuu qabda. Kana qabadhu babbareechiftuu san hin dhisiini sirriitti babbareedamuu qaban bakka babbareedamuu qaban babbareechisi. Public attachmentii kee fakkeenyaaf walqunnamtii naatii uummaticha walii qabdu odeessii kee walii qabdu sirriitti ba'ee waltajjii irratti ilaalamuu qaba. Fakkeenyaaf uummata si daawwachaa jiru kana bohaarsuu miira isaanii gara keetti fidu si bira jiraata jechuudha. Kanaafuu kana sirriitti hojjadhu jabaadhu cimi qo'adhu. Si arguu kootti baay'een gammada. Maaliif dardaraaroon dorgomaa akkasii qabaachuunsaa waan gaariidha jedhee waan ayyaaduuf. Filannoo muuziqaa keetii irraa eegalee marsaa jalqabaa marsaa lammaffaa amma ammaatti kan jiru irraa eegalee filannoo muuziqaa keetii irraa waan bareedaa ta'e waan hojjechuu dandeessu. Kana jechuun humni sagalee keetii reenjiin kee ammam akka ta'e akka nu barnu taasiseera jechaadha. Waan gaariidha kan itti hojjettee humna adda ta'e qabda. Baay'ee hojjechaa turte. Dhugaadhaan gaafa bakka kana taa'u akka abbaa murtiitti qofa osoo hin taane akkan dorgomaa tokkottis gaafa dorgomaan muuziqaa wayii fidatee dhufu hin hojjetu kan jedhu na dhiphisa waan ta'eef gaafa takkasitti hin hojjettu immoo baay'ee gammadeera. Akka hanqinaatti xiqqoo kan sii kaasuu barbaadu bakka haayipiichii sagalee gara olii jiru sana kontirool gochuu danda'uu qabda. To'annaa kee ala ba'uu hin qabu. Yoo sana ta'ee iskeelii ala ba'uu mul'achuu waan danda'uu fi kan biraan performaansiin kee marsaa lammaffaa irra ture haala fiilingiin kee miirri fuula kee irraa mul'atu haala odeensii duukaa meeshaa muuziqaa duukaa qabdu kan marsaa lammaffaa kanarra naa caalaachaadha. Kan xiqqoo gara jalaa bu'ee miirri kee dhiphinas ta'uu danda'a aga marsaa sadaffaa waan ta'eef garuu kanarraan kan hafe baay'ee bareedaadha. Jabaadhu carraa gaarii sifaa ta'u. Naamilee nu gaggeessa carraa gaarii sin jenna. Dorgomaan sagalee itti aanu wal dorgommii marsaa lammaffaa irratti sirba artistii beekamaa jaalatamaa Qamar Yuusufni sirba Oromiyaa jedhuun Oromiyaa guutuurra nu naanneessaa ture. Marsaa sadaffaaf immoo sirba artistii keenya beekamaa Jannataan isaa Qananiisuu Doktora Kabajaa Alii Birraa sirba Aba jennee kaana kanumaan jalqabna afaanuma keenyaan hatamnee dubbifna jedhuun kan dorgomuuf deemu dandeettiisaa baandii urjii adaamaa faana nutti agarsiisuuf deemu singitan Taammiraat Hamileen gara waltajjiitti nuus himadha daddaraaroo daawwadha. Akkam baga nagaan dhufte baga nagaan dheedde akkam ture.
kan waltaji sadafa yookiin marsaa sadafaa kun dorgommii akkamittiin ilaalte? Tole, marsaan sadafaa akkuma argitu baay'ee cimaadha. Dorgomaa muraasatu darba waan ta'eef isa sana bira ga'uudhaaf immoo waan humna kiyyaa hojjadhee jira jedhee yaada nan darba jedheetuma dhufe waan ta'eef nan darba jedheen jedha akka kiyyaatti garuu hojjadheen jira jedhee yaadaan. Yaada abbootii murtiin sii kennan irraa kaate gaafa yaaltu cimina keessa wanta sirreeffachuu qabdu sitti himaniiru. Torbee lammaffaa irra jira dorgomtoota baay'eedha kan dorgomaa jiran. Isaanii gaafa ilaaltu miira akkamiitu sitti dhagahama? Tole, kuni dorgommiidha waan ta'eef miira jechuun hin jedhamti nan injifadha jedhee dhufe waan ta'eef harkaan kennadhu garuummoo dorgomaa ciccibaatu jira waan ta'eef nan darba jedhee dhufe yoon kufees hin gaddu sababni isaallee sadarkaa kana ga'uun iyyuu waan tokko waan ta'eef namni kanan argin hin jira. Irra caalaammoo yaada abbootii murtii fudhadheetoo daddaraaruun ganaa jira dorgommiin garaagaraa jira waan dhuunfaadhaanis dhufuun jira kun immoo waan garaagaraarratti jajjabeessa waan ta'eef natti dhagahamu osoo waan cimina koollee hanqina koollee natti malee jira waan ta'eef yaanni isaanii na cimsa malee nan kuffisu waan ta'eef isaaniinis galatoomaa hin jedhaani yoon kufees homaa natti fakkaatu garuu nan darba. Dorgomtoota waliin dorgomaa jirtu keessaa si malee ituu darbee kan jettu eenyudha? Lakki walitti na buusu taaka. Ebeelu filadhee ebeelu dhiisu waan ta'eef martuu naaf haa darban. Marti iyyuu haa darban si dabalate. Eeyyee. Carraa gaariin siif hawwaa turtiin waliin gooteef galatoom. Eeyyee galatoomaa isinillee. Yeah.
Singitan ana dufu maganagan dufte maganagan neidan at modisisa egere artike na jechun singitan sida jabadu barumsa ke siriti baradu muzika barachu kapta siriti baratatis baratimo mas barsisu kapta jabadu garmu fulduratti jabadu hubannon rukutan atikabdu wan addat nam sigitun juru singitan duga rabbi ila julla masi walin dorguma jiran ke satu hubanno rukutan atikabdu addada hubannon yedelo daf mirike hunda wan munduke fannanke isinke maluma sigoda singitan na cimi jabadu ammas qoddu garma fulduret keneto o enyu si basi makake kan enyu si mogasi Harmi singitan tu asna ufte bayan jalada. Bayi aso mbarwadu namuni bayen argitani tuyote kamarsa lama faras kamarsa toko faras Adi singitan yero hunda ba kamera dubani kanisan taani ibatani kanisan taani boani kaninu narginu yero hunduma anbeku hada ko baye wanan jalladuf hadi singitan fakenya hada hunduma wanta tunatti fakata dubat singitan imbaka kanatti akarginu kan jajjabe site maatiin baayee warri ogummaa kana irra jiranis yoo ta'e ogummaa kana ala jirani maatiin baayee ijoollee isaanii gara kanatti erguu hin barbaadan. Garuu hubannoo kana hunda godhatanii mucaa kana gargaaranii bakka kana waan nu gaaniif dhugaadha guddaa galatuma. Yaadan kennu an biraan qabu isin waaqeshaa guddisu guddadha. Singitan ani yeroo baay'ee nan dubbadha. Taipi sagalee kee faana umrii ati keessa jirtu faana fi parfoormiin ati waltajjiratti dhiyeessitu yeroo baay'ee na dinqa jechuudha. Keessattu mukarraa ammoo maalti na dinqe qabiyyeedha. Qabiyyee yoo jennu sirbi tokko qabiyyee qaba. Lammata ammoo yeedalichi fi ergaan sirba kanaa hojii baay'ee istireettoon ta'ee garuu ergaa akkuma jiru adireesii isa godhuudha. Ani filannoo kee har'aattu na ajaa'ibe. Meebii akka marsaa sadaffaa kanatti na jala gargaaru na jedhan baay'een shakkaa ture.
garu anafi bay nabon siter techu arda egalatom sijechu arbada kesatu hubannon waligala general rukuta fana qabdufi ending gafor music esata tumur ubate akata na tewjeni titumurtesi bayina ajabe sadarka kanat sirran ego tro sadarka namu guddan ojjetutti kan sirra arga tore asit mudiqo ga dorgomi dawante efi tonno sagale ratti amma fakena daamu maqabda umrin daamu majira mi dagzusun moto jira amma te kasefu malida sagale mi dagsuda oje kana qofa met an rakuni straight ton wante ef bayisen yone sarka senjiro garu qubanna skeli san keset wacho daf baye mal goda turte perform goda turte dance fana walin de sa turte wante do to koto koto tiko woni lo uwe bakato koto koto ni mulati san sirrefata de muda qubanna kesa sirte age fecho da agarabratinani wajin kiyara olkhayn tumalate waan dafu carra gar sifatau ingitan akam nagu bagena gan duftan ammi bagena gan weiden dorgomi sagale dan dorgoma turte dorgom tuta cicimo walin dorgoma jirta me akamitlalte dorgomi sa kan sawalta ji sadafa kan bare da manjet akami kopin bareedan shakalli gaago teetta daa'imu ma sara jalqabe muuziqa jaallata ture motari maati keessa yookin isin yookin abbaa saati mo kan muuziqa jaallatu akkamin gara muuziqa dhufu dandae singitan gara muuziqa ti kan dhufe umuri yoggaa jaa ta'eeti sababni maati keessa illee namni aartii hojjetu homtuun jiru haatis abbaanis aartii baay'ee gara aartii kana namoonni firrilleen jiru sababa wareegamu waceetiin aceen yeroo hunda televizyiinii chaanaalii garagara gaafa jijijjiirree bannu isuma argaa isuma taa'ee soofara taa'ee boo'u sirba isaa akkeessuu qabe sirba isaa isuma akkeessuu dhumarra ofuma isaatifuu gara aartii galee jechuudha. Sirraa beekamaa haalli uffannaa keetii kopheen kee uffanni kee yeroo baay'ee kana cehu hojii wal fakkaata maaliif tarii maaliif addeeti akkasitiin? Waan ani innis ani yeroo inni wareegamu aartitti waan eegaleef anis uffata isaa akka isaa bakka bu'a jedhe sanaan uffata soorisiisa. Gara fuulduraatti immoo weellisaa cimaa akka taatu dhuguma hacii akka bakka buutu abdii sirraa qabna turtiina waliin gootaniif guddaa galatooma carraa gaariin siif hawwa. Tole galatooma.
Nasir. Bagaimana kan nafsi? Bagaimana kan nafsi? Karena dura masa lama faratti kan itu jette fi masa karena ratti kan itu jette musika gosa gara gara teh. Karena kabar telefon ke gari. Sanas ujette karena sojo cuan kabdu fi. Offa kesi te oftate ujetun ke nanti nanti tolera. Sagalee qulqulluu qabda sagaleen kee nama hin jeequ sagalee qulqulluu ta'edha qulqullinaan dhaga'ama kana jechuun garuu miidhagina irratti xinnoo si hanqata miidhagina irratti sirriitti hojjechuu qabda kan biraan noota gara gadii jiru tuqu sodaachaa turte sirriitti tuqxee ka'umsa isaarraa kaatee hojjechaan turre kana sirreeffachuu qabda kan biraan ornaamentiitiif fayyadamaa turte gara jalqabaas ta'e gara dhumaarra fayyadamaa turte iskeelii ala waan ta'edha ornaamentii gaafa fayyadamtu bareechituudha waan ta'eef waan iskeelii keessa jiru waan iskeelii ala ta'e ta'uu hin qabu sana irratti hojjechuu qabda miidhagina miira tokko hin argine amma isirratti jechi amma miira hin qaba muuziqaan kamiyyuu gaafa hojjetamu miira mataasaa danda'e hin qaba namni sun gaafa hojjetu maal barbaadee akka inni hojjete hin beekama jechaadha miira sanaan kan inni ibsamu ati garuu oomaa miirri muuziqaa sanaa si keessaa mul'achaa hin turre sirratti argaa hin turre muuziqichi muuziqaa baay'ee bareedaa fi miidhagina guddaa qabu daayinaamiksii baay'ee bareedaa ta'e akka barbaaddetti ol baatee gad buutee bareechitee hojjechuu kan dandeessudha daayinaamiksii isaas akkasittiin bareechitee hin hojjenne rakkoon mul'ataa jechaadha darbee iskeelii ala ba'uun jira kanarraan kan hafe jabaadhu cimi yaani dabalataa yoo jiraate yaada fudhadhu. Ani weellisaa jalqabarraa kaasee marsaa tokkoffaa marsaa lammaffaa irraa wantin sirratti argaa ture baay'ee gaarii ture perfoomiin gaarii namammoo abdii guddaas sirra kaa'an ture jechuudha maaliif halluun sagalee kee sinis ta'ee humna ati qabdu baay'ee cimaa ture amma an maal akka ta'e anan beeku isa san xiqqoo naafi akka fedha koo sanitti akka marsaa sadaffaa sanitti na dhufu jirti fakkeenyaaf hid voice yookaan sagalee gara mataa jennu san akka itti fayyadamnu san yoo si dhufu baate yoo dhiifte wayya. Maaliif isa san amma gara sadhaawwannu vaalii guddaa jalqabarraa sadhaabsiisaa akka kiyyatti na dhabsiise isa san jechuudha. Sagalee gara falsetto yookaan false sound itti fayyadamu keessatti jalqabaatti akka ittiin seente sun improvising gochuu itti barbaade sun sirraa waan qabudha jechuudha. Ismuus ta'uu qabu sun jechuun laafaa ta'etti akka gurra nama hin miinetti iskeelii isaa kan keessatti deemu qabaadha kan ta'uu qabu. Kan biraan mootu akkaataan sagaleen kee gabbina sagalee kee sagalee baay'ee cimaadha. Perfoom gochuu danda'etu akka nama kamiitii sirbuu nama asirratti danda'udha. Garuu fakkeenyaaf amma note value wantoota tokko tokko gisee ilaala. Sobdee walitti hirkisuudhaan irra dabartu jira hunduu guutuudhaaf baarii san guutuudhaaf baariitti aan itti deemtetti irra boqotu san jiraamte isa guutuudhaaf wantoonni ati maaneji gootu suni cimina keeti qubannaa iddoo tokko tokkotti atamna sagalee riich ta'e qabda sagalee baay'ee waan barbaadu qubatu uumaan sin naan geessine si'am sagalee kee banaadha nan beeka waan ta'eef asiin dura gaafa sagaleen si goggoroo tokko tokko to'annoo dhalaan si gochuu danda'a. Ani wantoota hanqinni xiqqoodha baay'ee natti mul'ate kanaafuu carraa gaariif siifaa ta'u qabxiin booda ta'a yaada biraa yoo jiraate fudhatte jechuudha. Carraa ta'ee waltajjii kana argachuun waan guddaa kanaaf waltajjii kanatti fayyadamu kan abbaate soo sirriitti itti fayyadamuu qabda hamma kana nuti yoo si finnu dandeessaa dandeettii cimaa qabda dandeettii ajaa'iba ta'e qabda sagalee gabbataa ta'e qabda jennee filannee. Namoota kumaatama lakkaa'aman keessaa filatamteeti kan naati as bira geesse. Gaas bira geessee booddee sirbaatti filattee dhuftee baay'ee gaarii sirba si hojjisiisuu danda'u sirba massaa kanaaf gahaa ta'e ture. Garuu hubannoo rukuttaan kee hubannoo rukuttaan sirba sana keessa jiru sirritti hin hubattu taanaan hojicha hojjechuudhaaf si rakkisa jechuudha.
So kat tirra katte kana. Akin warabame ramte atis manutese kana ilalte kar madalu dandese jechuda. Nu kana to aste ni kana disitu ummata ju sirriti ilale si madalu danda. Kanafu ubanno rukutanke garaful dratti. Welisa ta udaf demar tamti garaful dratti ubanno rukutanke sirriti jejebi famu. Sirriti ubanno rukutanke tiratti hojjachu qabda. Kana godi carra gar sifata. Tole dawotu te kenya ga woldorgomi kenya de deraro marsa sadafa torbe lamafan akuma tuvetira woldorgomi kenya bi famida ga fi awotaten gegesu khesati sponsora saganta kenya khantan banki awash ethio telecom walda aksiona hodda hucu adama gudda galaton fan akasuma mo insurance oromia onco advanced clinical laboratory fi mana ufata ada frawlin gudda galate fan dadararo na malle akuma tifufet tijrada wato takenya yero kesan kenitani kanu dawacha jirtan ga umsa dorgom tota ilaltani madaltani yade kesan akakenna jirtan abdi sinira qamna wal dorgomi kenya tianu mo wal dorgomi kenna dat abboti murti kenya kenna da mulugeta barra lubaba jamali fi fisum zageye bagane gan duften sininjan wal dorgomin hawil an ega majru wal dorgomi kenna addati kenna addati dorgom thonni taatum madan ga umsa sani nutagar sisuf kesatiyu dorgom thota ciccimo mira abboti murti kenyan akkasuma dawwattota akkasuma irmaattota to anno alagochudan ka wal dorgomaturan marsa sadaffati kan darban torbe lama farati kan hirmatan wal murki cima ni adem sisu isanke satokko ammo dorgoma kenna adda kan tae zalalam mirresati zalalam mirresa marsa lamafa ratti dorgomin itin dorgoma kesa ni ijo tae erga inni itin dabarfates kan bareda tae nama hunduma bratti fudatama kan argate kesa ni tokko wae hadati qabtin ni argate ammo kuma 17 fi ibaja fi jatami jaatu rejechuda yero amma kan asrufudan dandeti sa nutta agarsi sa zalalam mirresatif carra gari hawina hagadumati dadararo dawadda sponsoro ta saganta dadararo banki awash ethio telecom walda aksiona huccu adama onco advanced clinical laboratory Namonna mayon bakkojisani ni jalatu tokotokomo barawalin demu frakkatanit hojisani tidaddaboto hojidai soban daddabani galu hoji humnano sohintane gamnu marrawachun daddabbirisa buwaqabesa tasiset yirosna mafqusata kanafimo ammayawo ta ugafata bankinawash waldaleliqi fi kusannot tiqqaf it solution basfi yiroqusato misomsedi esejira sakos corporate business solution system hojmata daddabsi sarra isimparara file kesan digitalawa tasi sudan hoji kesan sinif safisisa amma hojin kesan ammayawo ejira hojmata bodatti hafati balabala cufattani ejira to sakos mini core banking system itfayedamudan hojile hergal me misensota banu bulchin saqabeña galmeliki fi kenin saheyema salbata sifattani jirtu misensones bakumajrani homtoso inirranne hojisani hojetani jiru isinis mamilota kesan gamachistani yero kesanis kusattani jirtu awash bank sakos it solution nisinama yomsu banki awash Alkani guya Gaddaf dammaki Barru harkara Kennan biliki Aga yeroda Sapisa Jirenya kanke Danu salpisa Imajiruke Telebir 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 Ethio Telecom Bakoji mana barum saf bakke wangara garat namoni uffanna ke lalu yo dinki Pasti beredar.
sidii see bishaanii naa dhumuu siin jedhan shakkii tokko malee uffatichi warshaa teekistaayila Adaamaan kan qophaa'edha. Hangaatu sulula Qinxaamaa magaala Adaamaa keessatti warshaa huccuu gosoota garagaraa baay'inaaf qulqullinaan oomishu. Biyya keessa miti addunyaayyuu ni uffifna jechuun xiiqeffatee hojjechaa jiru. Warshaa teekistaayila Adaamaa barattootaaf, hojjettootaaf, dhiiraa dubaraaf, loltuu fi misirroof huccuuwwan argaaf tolan qopheessee dhiyeessuu irratti argama. Dhugumaan amma si dhiisee bishaanii na dhumuu jechuun odeeffannoof duwwaa 9121 5566 heeloo jedha. Warshaa teekistaayila Adaamaa. Qorannoo paatoolojiitiin sadarkaa Itoophiyaatti beekumina guddaa kan qabu giddugalli qorannoo paatoolojii onkoo amma immoo magaala guddoo Rift Valley kan taate magaalaa Adaamaa keessatti tajaajila qorannoo paatoolojii irratti dabalataan qorannoowwan laaboraatoorii adda addaa kennuuf giddugala ammayyaa sadarkaa isaa eege banuusaa yommuu beeksisu gammachuu guddaatu itti dhagahama. Fayyaa keessan qorannoo laaboraatooriitiin mirkaneessuufis ta'ee ga'umsa dhukkuba keessanii beekuuf tajaajila ga'umsa qabu kennuun isin cinaa dhaabbachuuf qophii hunda xumurree jira. Kaayyuun keenya qorannoowwan ammaan dura magaalaa Finfinneetti ergamuun yeroo dheeraa fudhatan hambisuudhaan bu'aa qorannoo sirrii ta'e yeroo gabaabaatti dhiyeessuudha. Tajaajila laaboraatoorii qulqullina guddaa qabu yeroo gabaabaa keessatti argachuuf Onkoo Advanced Clinical Laboratory teessoon keenya magaalaa Adaamaa ganda duwwaa 4 kiliinika ijaa taganii erga dabartanii booda gamoo baankii bunaa jiru irratti argamna. Lakkoofsi bilbila keenyaa 0949000066 yookiin 0949000086. Kiliinika laaboraatoorii Advanced Onkoo. Obbolessa Sadukubaa, naatuudhaaf moo manatti karaatu cuftu? Har'ammoo maal barbaadde harkanatti qabda? Nagaasi gaafachuufanii nagaddisi lakkeen hin barbaadamu. Ani yeroo namoonni akka keetii faayidaa barbaadan harkanatti qabanii nagaana gaafatan keessa kootii dhukkubsachaa ilkaan kootii kolfaan nagaa dachaan ture. Ani garuu nagaa miti nagaas argadhee hin beeku. Dhibeen koommoo si'eefi fakkaattu akka kee warra dhugaa jallisee dharaan jiraatudha. Diina caalu isaa akka kee wajjin jiraachuun mataan isaa dhukkuba tokko deemsa gurraa. Nagaasii gaafa suufanaa jettaa fakkeessitu nana. Ati amma yoomittati dhugaa dabsee jiraatta. Ayyaa dhugaa. Ati maalummaa of dhoksite jiraachuu filatte? Bakka ati jirtu eenyutu beeka? Mee bakka jirtu naan hawwaadhu naan dubbadhu? Ani kaleessa har'as dhugaadhaan dhaabbadha. Iyyeeraman karaareera garuu namni na jalaa qabu hin jiru. Kan maqaanaaf baasu malee kan dhugaa dubbatu hin jiru. Sabduu fakkeessitu akka ishee kanaadha jiru. Maatiif saba bal'aa gidduutti dhaladheen firaaf orma wallaalee kophaa bakkee joora. Biyyi lafaa kun sabduudha. Dhugaadhaan buluu hin beektu. Ani immoo dhugaa dhagahuun dharree dhugaan kajeele. Har'a dhugaa dubbatu hin dhabe. Ilma namaa bira dhugaan hin jiru. Yaa waaq nan balleesse ija kee waraane. Namni hunduu uumama kee ta'ee dhugaa dhabamee osoo hin taane warra dhugaa dabsee garaaraaf jiraatutu dhugaa dabsaa jira jechuudha. Waaqa ku dhugaan keeti dhugaan ilmoo keeti bakka dhugaan jiru natti mi'i. Dhugaan maaliif jibbame? Dhugaan maaliif mirga dhabe? Tarii seetu dharaa mirga laate dhugaa mirga dhawwate moo? Maaliif dharri gamoo jaarrate? Dhugaan ala bule? Maaliif uumama hundumaa situ uume? Situ jiraachisas? Dhugaan maaliif mirga jiraachuu dhabe? Natti hin egaa? Naan dubbadhu? Thank you.
moye na chenana ishe dugda amadofte duglat ne mamatukun ishe nya ta dugati umama hundu malatukun ya lafa ya dache ubadu pedi umri de rajira teta ilmina ma oson durisu dure ilmina ma tokkola majada sirati walore machabi tulamni siko fi mando itu fi umbana sabo fi gona raya fi asabo sirati dalate dace ada margoko unda dande suko gerramiko konnes rayanne orres rayasne kan jallike bishani kan rike midani undu gute mobige wantam da yubekta gotam da yubekta kan du estratde kana wala na sije sajira kan jurus sumarra jira me afan sakadu du ghasai agasai ndu batu guragoti ደስ ጁበቲ ደስ ናቀት ጉርብቲ እንዲስ ዱቴ ጋፋ ዱፍት ነቀዘ ተዋለም ታጀቲ አያ ዱጋ ደስ ኑባት ቆፈካምቲ ለቲ ለቂ አትዱ ጋት ለቆበ ይገብዱ እ ገሩ ጥቦሽ እንተው ከሲብ ደሬ ይገናንገላሴ ከሲብ ደሬ ልቡ ደበ ከሲብ ደሬ ወሬ ገሜ አረስ ገወሬ ገባጅሩ ሰበበከ ለከተ እንበክቱ ማሬ ማሬ አከምት ቻልስታት ማፍን ድብልኝ ማዱጋ ዶክሲታ ሰበበጌ ሃዶ ፋዶን ወለለ ሃዶ ፋዶን ወለጀሴ ሲብሉ ቡምበይ ሲብ ዲግኒ ላንገለ እይ ማሊባ ከወለመን ማሊባ ከወለን አጌሴ ተምብክታ ዱጋጅሩ ነጥሚ ያደች ማሊብ ጸልፍታ ንበቱይ አታፊጋ ንበቱ haga yomiti iga blubu erdo tarri hayo gusto ta ki nya haga yomiti eh oda hani bikete jeratti marecha jirtu rakko ke sanjalati kacha jirtu ያውዳ ማንጉዶኑ ሙሪራጋ ገልመጨፌ አራራ ያያ ቦቲ ገዳ ምን ሙርቲ ሰበበላ ኩሳ ሴና ኦሮሞታ ወልተ ጂድ አደተ ዱጋ አከም ጅርታ ነጋን ሰፉን ከበጅኒ ጃለሊ ወልተ ኡን ኦበሉማል ዱጋ ለኝ ማጀራ ይራፍ ለንት ለብሰማቱሪ
Yaudah. Warra gababi gibba, warra babi dia. Tokko gote, tokko makan bersifte. Gorsa katurte. Kembali si adab je, kamila ni fumo, haka murah katurte. Serna gada. Esa si bila cana jabatu. Umtia dunia gumacite. Cafe ararata te walam de karana ga kanikte. Mangudun jarat irab jeratan. Kanuga malit aram mirgan lan de turtani. Mewan anjeda. Namni mali for koda. Mali. Dur. Baras jelat tu walgahan. Baras jelat tu walgahan. Gandumar, sanjumar tu rera. Wal kudu. Ugang gati abe, arida che gutera. Tiga. Anu so lemmi kabu ko bate. Oso mana kabu godana te. Oso mije kabu karade ma kanan te. Saboku lemmi sibe. Gan lemmi duga jelata. Suma jelata, suma jelabula. Lemmi kos. Ria kos. Obol akos. Suma jelata tinggal berada. Gan lemmi duga ati. Mali. Ini kah babi kibba? Ini babi dia. Yok aku uga pada badan. Gan lemmi uga jelata kota. Oh dia jalan mari tu jera. Mari ke semua dah gatu jera. Oh dia jalan arara tu jera. Arara ke semua urmumah tu jera. Oh dia jalan duga tu jera. Duga ke semua urmumah tu jera. Urmumah nak kau duga berbadan. Mati. Mati udah. Kana sufti. Mati. Lagi. Tukuta. Segala yang berkami. Tukuta. Gandum mama libaya ti. Gandum mama libaya ti. Malah ya udah aku tenada bali. Tenada bali ya udah aku. Ya tenada bali. Sampai kau kau duga dia buat hijrah. In bangke ada ke, abang ke jual leke, duga dia buat hijrah. Tiba lu tenada bali, tenada bali. Gelam duga ti dia biar. Lemi ko, ya sama ko, kata, amma sama kesi bida. Lemi ko, sampai ko, sama ko. Ugang galam satu kali. Tapi entuk ko, wan ni berbaru ke satu ko. Kabiye ni mo, Miran. Wan beredu, okan estetik saja nunsan. Gaf ada balam edu fu, tapi garita. Kabiye gari, mira gari, beredi negari. Gak faham tu, tapi entuk ko. Bereda tak? Tapi, ofit tamanan ni, audiensi aman sih sud, wan berarti muti. Namun ofit taman ni, nama sih ruaman sih suf, fakoh demu, ngkab. Karena nargi, foyens. Cuma serat terkik, kopama garin serat terkik.
akka marsaasa dafaatitti wanta eeggamuun sirraa arge tokko tabeen tokko yookaan barreeffamni tokko ofii wal haasa'uu danda'a ofii wal loluu danda'a lafaa wal loluu danda'a uumama wajjin waaqa wajjin wal loluu danda'a waan naannoo isaa jiru wajjinis immoo haasa'uu danda'a odaa wajjin haasa'uu danda'a kuni anaaf falaasama guddaadha walumaa galatti duudhaa ganama oromootti na deebiste oromoo kaleessa jiru natti agarsiifte dhugaan maali akkamitti ibsama falaasama kuna guutuunsaa kanan sirraa arge kanatu eegama qophaa'ummaan kee akkuma jirutti gaariidha nan fakkii keetiis sirriitti hubachuuf yaalteerta wantoota xiqqoo wayii sirreessuudhaaf immoo adeemsa waltajjii kana wajjin walqabatee xiqqoo sochii walfakkaataa wayii tokkotu mul'ata isaa akka komii xiqqoottan siif kaasa sun sababa qabaachuu qaba gaafa moorrii marsaan dabalaa dhufu sababnis barbaachisaadha isarratti hanqinni jira namni keessaa nagaatti dhagaame I think kana dubbataa anis natti dhagaame kana hiriyoon inni kiyya kan biraa siif haa dabale. Jalaana suuraa kaate amma akka jirtu kanatti jechuukii ka'ee yaadannoo kaawwadhu. Natti tolee jira fiizikaalee akkaataa itti meekaappii kee hojjetattee dhufte suuraa kaadhu yaadannoodhaafi. Gama biraatiin waan fitseensiin jedha hunda anis sheeriin godha. Guddina nan fakkii yookaan jijjiirama nan fakkii kaarakter daveloopmentii sirratti argee jira. Kan biraan immoo siirratti waan fitseen hin kaasne jabina tokkommoo argeera. Siirra jalqaba marsaa lammaffaa irratti fa'aa wanti argaa turre tokko osoo hin hojjetin akkasumaan oodeensi atiraaktii ofitti godhuuf yaalu aaktii amaataroonni godhan oodeensi ofitti harkisuuf yaalu waan akkasii ture har'a garuu hojii keetti amantee hojjette nuti immoo akkasii amanne siif atiraaktii taanu nu gootee jirta jechuudha. Kun immoo kwaalitii kee kan biraati baay'ee hojjettee natti toleera anis komiin kiyya xiqqoo kan hin qabu akka komiitti jedhe waan tokko kan hin qabadhee ture muuvmentii keetii muuvmentii kwaalitii isarratti sirriitti hojjechuudhaaf yaaltaa gara fuulduraatti jennee abdanna kanaachi immoo indiingiisaa osoo odaa kana qabattee deemuu baatteetta ta'e gaariidha si fuudheen dhufaa saba kee si waamaa jechaa deemtee miti osoo asumatti dhiistee deemteetta ta'e. Wayya ture baattee deemurre jechuudha. Kana achi Zalaalam dhugaa natti tolee jiraarra jabaadha. Zalaalam baga nagaan dhufte. Ani baddalee irratti wal agarree yaada baay'ee walii kennee ture. Marsaa lammaffaa irratti immoo osoon seeguun si dhabe jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Har'a deebisee Zalaalam. Balleessaa ofii hubatee hojjetee haala gaariidhaan hunda keenya amansiiseen argee kanaaf ol jedheen harkasidha jechuudha. Harka rukunnaan hoobee kan itti fayyadaman gaariidha yookaan immoo nama balleessa. Sigalee kanaaf kana sirriitti akka cimtee kanumaan deemtu jechuun barbaada waan gaarii fiddee dhufte waan gaarii qabattee dhufte. An dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee wantoonni dubbannu jirra waan meekaappii kanaan fa'aa dibataan jechuudha. Kostuumiidhaan akkamittiin taatummaan tokko gabbachuu danda'a. Kaarakterii tokko akkamitti gabbisuu danda'anii kan jedhu sana sirriitti har'a ispeeshaalii gama kostuumii fi dibataatiin Zalaalam barumsa ta'uu danda'a kan jedhu kana jechuudha. Kanan argee akkaataan itti si jijjiire akkaataan nama fakkii kee wajjin inni walitti si siqse. Waan addaati jechuudha. So waan baay'een kee gaariidha. Ani waan tokko osoo ta'e fakkeenyaaf wantoota simboolaansi dhugootee taphatte inni adda
wangari da acting ki more detail go chudaf more detail go chudaf odo stage business tokko qabate murit especially hand props on do yenu wantu te garagarati odo sirrit isan fidette ufte irubaye just cheri umate e odo isan san sanet sit debalte rate nemfiki ke ojinin ni demse sawante ef jechula sigale garafulrat akasitin more gedi fagenye qaba kanaf ati acting ke into la irubaye irubaye wanta kasitif jechula kanaychu maychura im acting mo son tayin marsan tantunt yo andabartute directing is ittiyadi yechul akkamitten more kan mala sada one adatin acting adatin mo yo marsa etanut tartate wala garaje de yada thank you welatanu dorgoman ittiyanu wal dorgommi marsala mafa dabar sinen dorgommi kenada agar sisakeset tatum madan kesetu matadure michu gota yedun qonnambula cima tawdan qonnambula cima sanu gotowon lola dawa tv karamarra vi samberet lola turanif gala gota qopesa kan ture marsala mafa qapti olana fidudan gara marsa sadaffa tice guyaran tanammo guota salale kan salalen motoromoti gumachit general taddesa birru fakkachudan taddesa birru tikkate bakkabu yechuda guyaran tana dorgommi tatumma kanutte agersis dorgoman kenna adala mafan marid kabada hamilen gerawal tajjitna simadda hammatu murat deddararo dawoda ጀነራል ታደሰ አንተ ሁሉንም ሰው ተማሩ ተማሩ ትላለ ምክረ መልካም ነው ግን ማንን ማስተማር እንዳለብን ማወቅ አለብ እኛ 100 አመታትን የኦሮሞን ህዝብ መግዛት አለብን መብዛታቸው እንደ ውቅያኖስ ነውና ከተማሩ አይታዘዙንም አባቶቻችን ከመቶ አመታት በላይ የደከሙበትን ደግ አንተ ደግሞ በጥቂት ቀናት ዋልታስበላው ነው ስለዚህ የኦሮሞ ህዝብን ተማሩ ተማሩ የምትለው ነገር አስበበት ለምን በራቴ ጋፊ ምርጋ ጋፈታ ማላንቀባ ማላነ በጀደ ዋንቀቡ ዋንቀምነ ደባፈታ ለምን በራቴ ጋፊ ምርጋ ጋፈታ ለምን በራቴ ጋፊ ምርጋ ጋፈታ ኦሮሞ ጅርቱ አካም ጅርቱ ए संगे सन्नाम सकेन्या कलेसा सना ए संगे सन्नाम सकेन्या कलेसा दान सवारो तुम सफा दान सवाको गुतु दान सलामु कितेसा दान सालीय चिररी दान समगर साबरीफा दान सजोले वरकी तूफा ኤሳንጌ ሳንካዮ መጫፍቱ ለማ ጀዳካ ዱባዳካ ኤሳናካ ጌሰን አከማካ ጎተን ሉቲ በረሰና በረጉያን ዱኮናዬ አዱኖ ሶ ኢፍቱ ወልርጋኒ በሰና በረዲዮ ፈጋቴ ወልብረት አርጉ ረኮተ ኤሰና በራውቶ ጉረቀምኑ ማላከደ ገኙ አከምተከወላ ገኙ ረኮተ እሰነ ራውቶ ፋንቀምኑ ማላከዱ በኑ አከምተከዱ በኑ ነማዲ ቡሰና ኦቶ ፈገኙ ዳንገስን ማራሻለፈ ጀላ ወለርገጀቻ ማማክ ሳይቲ ወሊ ማማግኔ ዳምሰቲ ወሊፍ ዳምኔ
Malay yang gua jatuh ke fakir nyerah tenye walabar. Isinohara malir rajir tu. Isoromon ha baratu jenne mana bane sana. Barat tani jir tu. Erga barat tani itti wal ta yajil tani jir tu. Hibba mamma sa kesan itti ni katani jir tu. Sena kesan isaruga itti barre fatani jir tu. Ijabana tani gurra wala gefa tani jirtu wan kam dani fwani kam ne tinga fa tani jirtu akam me gafi kam dani tinga fa tani jirtu ani kana jedu oromu masana o Oromumman akka karamella mi ofti jenne karamella binne wal mutachibne sana akamme esangesan Akuma jenne sana jalala umtani. Kaba kibba bahab dihan. Akka oromotti walitti dhufaa jirtu. Gaaddisa tokko jalatti walitti dhuftani rakkoo keessa waliin mari'ataa jirtu. Mari'attani yoo walii galtu. Siifan jira jettani waliif jirra jettani wal abdataa jirtu. Natti baay'ee kaayisan akka geessan maal akka gootan. Oromoo akka gootu gammadi gammachuu dheeressi gadda kuti ofirraa. Bara baraan bobbochee maaliif fuula gurta. Ol bayii mul'adhu Kilimaanjaaroo bayi. Nama guddaa ta'e bakka yaadde gahi. Afaan tokko dubbadhu jecha walii dhagahi. Siifan jira jedhi jireenyatti wal gaafadhu. Walii amanami walii quuqami walii kees mararsiifadhu. Waliif amanami walii kees abdadhu. Raafamuu miti ordamii dhaabbadhu. Marid, baga naga nufti. Garida, namfakki kira inka wanti guddan gafa taton toko. Akka garin wan barbadi sana tabachurati, akti gochurati. Namfakki sayo kan karakteri sa sirri targa chukana. Sirri, clearly, enyuda, malida. Kanjeru kana sirri taddebase beku kaba. Kana yon tane namarakisa. Sigale namarakisa general tadde sabru qabatte dufte imagine gote odo general tadde sabru amantanu arge maljechu dandaa kayyo enni dur qabate Untuk tergara-gara hujat sana rad, serra ke itu, amma malun je cudan dah akan jadu sana. Imagine go te tu, beres itu cuda, mesti, mesti. Akasana nanti fakati hal lati sensa ke tv, wanita itu esofial. That's good. Gariden, garid agaru gafa sana, gafa kasiti yadu sana. Wantoni toku toku je cuni toku toku halli tidur batamu halli akti tidur damu. Uguma nama sana kasana rajuru. Nama serka sana rajuru, nama serka jenuh, mana martra jenuh, nama biokum sanggah sana kaburra,
gochoni tokko tokko fi jichoni tokko tokko hinde mani wojet suni kamari dimale han nam fakike sana tau hindanda wechuda oso ofi bareste ha ofi keti bareste anameti danda bogala baresa fi university wajim wallaga baresa fi barsisa university wallaga okay tau danda morgaru morgara acting kitiga fafiddu sirretti odo retti qaccisite directing it dabalte oso demte gari turyanma koto koto wonte ati qabatte dufte akabra yoto koto kuma kuni marid rabay male akastin nufu imagine gode na rufu ndandenye cho kenya fam atum tiwo yadam general li tokko oso demo do wana kasi oso wonte ti egame kana odo hasa o karamella fan kesi gode tenyata ha ndima wonta kasi inta amala namasa amala namfaki sana in qabate te yadda wonto nakase kase kun ani wanti ati qabate dufte fi wanti nasiratti arga dufe wallarka ayeto jira ikke wallarka ayeto jira kabratin garu hallati ti yadde dufte wantati yesu daf yalt gari da mor character sana wan bekamus wantef graceful gochuratti bayin arka gade booste ani jirata disabru gafan imagine god akka sanani miti ekko halli diesite narka gadi boyeto jira nan fakki ke hala gari dan narganni kan jidun qaba marka marsa sada farratimmo koni wanda gudda wanda e gamuda yannanni qabu kanuma kan dabalata wujirat onko ta dabala mishu yada to ko fansi kenna yero jal qabdu sagale yokanimmo soundtrack idan ergan tijjal qabde baaye bareda ture achirra dabatte performance ajaiba erga ajaiba ta tadasa bakabute wangari tokko nutti himufi jede egan ture chod garu erga soundtrackin dabate boda ati dramatic shifti gote chod qabiye qabatte garagashite oso sanin ittifufte tatee baaye bareda erga jalqaba achi dagesisu barbaadde sana atimmo erga sana nama fudattumo nama hin fudanneda akamitti in fuddu jette mormite erga sana against yero taatu yero mormitu akamitti mormite kanjedu ratti sirritti taaddasan akamitti mormature siimiti barmarre demite jecha sana gaafa dagaherra jalqabe yokanimmo waanitti himamesan gaafa dhageherra jalqabe taaddasaan akkam ta'e jette kitaabota seenaa dubbisu qabda turte qorachuu qabda turte ati garuu waa'ee taaddasaa dhiiste taaddasaan tarkaanfii akkamii fudhate yeroo sana kan jedhu hunda dhiiste ofitti deebite jechuudha mariidhumatti deebite mariidhuma kee nutti agarsiiste asirratti kanaaf osoo akkaataanti jalqabde sun fiixa qabaateera ta'e baay'ee bareedaa ture fuulduraaf wantoota akkasii yeroo yaaddu ka'umsa kee fiixa akka qabaatu goote hojjechuu danda'u qabda yaada hafe seensi adaba tadis yaada addate hin qabu onnatti qabattee dhufte seenaa oromoo keessatti taaddeen iddoo guddaa nama qabu gaaffiisaa kaafteemmoo gaafa nu gaafattu anis of gaafachaan ture dhaamsa kiyyeessa kaleessaa eessaan geessan barattanii walaloo fiibboo keessan hiikkattanii akkamitti gaaffii kana deebisa mara jechaan ture akkamitti guduunfa ergaa akkamitti ka'a isan eegaa ture isa hin argine barreeffamni kee hin ba'a hin gala gaaffii qofa odoo ta'ee immoo I think akka ilaalcha keetitti guduunfaa kee odoonu keesse yookaan isa irratti boraafatte immoo tabee kee bareechite waan wal fakkaatuun ati yeroo tokko tokko miira keessaa ba'aa miira keessa galaa yeroo tokko marad fakkaachaa yeroo tokko taaddeetti deebi'aa karameellaan ati oromummaa kana wajji walitti fiddee seenaa keessa jira moo akkami yeroo inni baradhaa ijechaa jiru sanatti ijoollee daa'imman innaa arge karameellaa bitee fi akka baratan gorsaa ture kuni fudhatama hin qaba tabee kee wajji wal qabsiistee
gafa karamella kana nyatu afan tolit sida melal dubachu dadbe amas garte wan mi'a gafa tabeda tgafa galuf jidan o kan jiddut yironyatan afan tuna meida kana simudate sirrit nero sene jolle jisemane kamana ro kana jolle ando kana ro te silagari ture di koisa kona jala patya nes galatomi bulanul tidib kan da wacha jirtan daddararo da daddararo marsa sadaffa torbe lamaffa bifa hoa mi dagafi hawata ta eni kan geggefa mature gara golabati dufeti jira dawatto ta kenya sinis yerosin hawidani gacha jirtan akasuma hirmatoni sagantafi dorgomtoni le hawi gudan yerot e gamajru yerot tiqabtin ifomuda dabare masanitin dorgomanin jechuda dorgomtoni asbawdan kanisan qabtisani barani jalqabaratti wal dorgommi weludan dorgomtota dorgomaturan dorgomto sintayo aschalaw singitan tamratifi nasir zeinu gara kana dufudan yerosanitti qabtisani dagani da sinmo hamiledan nugegesani dorgomtoni weludan dorgomaturanis yatani jiru abboti murti keisa ammo anis gabin qabti qabate dufe jira itifufu dandes aje akuma beitan sinundi kesan durandusi bayis njalada amma marsasa da fakana munu sinifinu dandesan dande ticima qabtan sagale ajaiba qabdan jannetini nisin filanne kanafu sagale bareda kasin qabatan undi kesanu baro qabtu nasir adamira kuma kudafur argatte oromerra kuma sagal anisira kuma kudashin argatte wolmo garatte kuma kudala mafi jahata mija argatte gara marsa tanuti sif milkofne hamile dan nagagisa sindayo adamira kuma kudaja argatte oromerra kuma kudafur dibashin argatte erta anisira kuma kuda tor bargatte wolmo galatti cuunfame kuma kuda shanifi sadde tami sadi tuqa sadi argachudan gara masatti anutti dabartirta singitan adamira kuma kuda shan argatteerta oromiyara kuma kuda shan argatteerta anisira kuma kuda sadde targatte cuunfame kuma kuda ja tukufatali dabartirta ስፖንሰሮ ተሰገንታ ደደራሮ ባንኪ አዋሽ ኢትዮ ቴሌኮም ነሞና መያውን ባከሆጂሳኒ ንጃላቱ ቶኮቶኮሞ በራወሊን ዴሙ ፍረከተኒት ሆጂሳኒ ትደደቦቶ ሆጂዳይ ሶባን ደደበኒ ገሉ ሆጂ ሁምናኖ ሶሂንታን ገምኑ ማራወቹን ደደብይሪሳ ቦቀበይሰታ ሲሴት ይሮስነማፍቁሰታ ከናፊሞ አመያው ተኡጋፈታ ባንኪናዋሽ ወልዳሌሊቂፊ ቁሰኖት ጥቃፍ አይቲ ሶሉሽን ባስፊ ይሮቁሰቶ ሚሶምሰዲየ ሰጅራ ሳኮስ ኮርፖሬት ቢዝነስ ሶሉሽን ሲስተም ሆጅማ ተደደብሲሳራ ኢሲምፓራራ ፋይል ኬሰን ዲጂታላዋ ታሲሱዳን ሆጂ ኬሰን ሲኒፍሰፍሲሳ አማ ሆጂን ኬሰን አመያው ይጅራ ሆጅማ ተቦዳት ያፋት ባለባለ ጽፈተኒ ቱ ሳኮስ ሚኒ ኮር ባንኪንግ ሲስተም ይተፈየደሙዳን ሆጂ ለሄረገ ገልሜ ሚሰንሶታ አባኑ ቡልቺንሰ ቀበኛ ገልሜ ሊቂፊ ከኒንሰ ሄየማ ሳልባታ ሲፈተኒ ጅርቱ ሚሰንሶንስ ባኩማጅራኒ ሆምቶሶይኒ ራኒ ሆጂ ሳኒ ሆጀታኒ ጅሩ ኢሲንስ ማምሎታ ከሰንገመቺስተኒ የሮ ከሰንስ ቁሰተኒ ጅርቱ አዋሽ ባንክ ሳኮስ አይቲ ሶሉሽን ንስነማ ዮምሱ ባንኪ አዋሽ alkani guya gaddak dammaki barru harkara kennan biliki aga yeroda sa fitisa
jireenya kan kee danuu salphisa dhimma jiru kee teleebir Itiyoo Telekoom. Qorannoo paatoolojiitiin sadarkaa Itoophiyaatti beekumina guddaa kan qabu giddugalli qorannoo paatoolojii onkoo amma immoo magaalaa guddoo Rift Valley kan taate magaalaa Adaamaa keessatti tajaajila qorannoo paatoolojii irratti dabalataan qorannoowwan laaboraatoorii adda addaa kennuuf giddugala ammayyaa sadarkaa isaa eegee banuusaa yommuu beeksisu gammachuu guddaatu itti dhagahama. Fayyaa keessan qorannoo laaboraatooriitiin mirkaneessuufis ta'ee ka'umsa dhukkuba keessanii beekuuf tajaajila ga'umsa qabu kennuun isin cinaa dhaabbachuuf qophii hunda xumurree jira. Kaayyuun keenya qorannoowwan ammaan dura magaalaa Finfinneetti ergamuun yeroo dheeraa fudhatan hambisuudhaan bu'aa qorannoo sirrii ta'e yeroo gabaabaatti dhiyeessudha. Tajaajila laaboraatoorii qulqullina guddaa qabu yeroo gabaabaa keessatti argachuuf Onkoo Advanced Clinical Laboratory teessoon keenya magaalaa Adaamaa ganda duwwaa 4 kiliinika ijaa taganee erga dabartanii booda gamoo baankiin bunaa jiru irratti argamna. Lakkoofsi bilbila keenyaa 0949-00-0066 yookiin 0949-00-0086 Kiliinika Laaboraatoorii Advanced Onkoo. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan daddaraaroodha. Marsaa sadaffaa torbee lammaffaati. Firii dorgommii dorgomtoota sagalee dhageenyee daawwannee walitti deebinee jirra. Kan itti aanu firii dorgommii kennaa addaati. Dorgomtoota kennaa addaatiin dorgoman Zalaalam Mirreessaa fi Mariid Kabbadaa Hamilee Naasimaddaa. Mulee qabxiin akkami? Xumurame. Itti fufuu dandeessa. Hayyee Mariidii fi Zalaalam baga nagaan dhuftanii irra deebidhaanii. Tole Mariid irraa hin eegala. Mariid Fitsuum 2013, Dubaabaan 2010, Mulgeetaan 14,500, waliigalaa 12,500 avereejiin isaa jechuudha. Kanaafuu asumarratti gara marsaatti taanitti intarre jechuudha. Garuu cimii gara fuulduraa sirriitti qo'adhu yeroon biraa walitti deebina turtii gaarii. Zalaalam Fitsuum 18,500, Lubaabaan 19,500, Mulgeetaan 19,000, avereejiin isaa 19,000 gara faayinaalitti tarteerta. Baga gammadde siin jenna. Yeroon kun immoo yerootti dorgomtoonni shubbisa aadaatiin dorgomaa turan as ba'uudhaan qabxii isaaniitti baran irra geenyee jira jechuudha. Garee Burqaa Waacaalee Duuroo Arsii fi Hacaaluu Tokkoffaa gara kanatti nafeera. Hayyee irra deebiidhaan Garee Burqaa Waacaalee Duuroo Arsii akkasumas Hacaaluu Tokkoffaa baga nagaan dhuftan jechuun barbaada. Qabxii waliigalaan kaasaa. Qabxii waliigalaatiin Gareen Burqaa Waacaalee 2020 keessaa 2016, Duuroo Arsii 2020 keessaa 2015, Gareen Hacaaluu Tokkoffaa 2020 keessaa 2014, har'a garee ciccimaa sadiitu wal arga jedhee yaada akka kiyyaatti baay'ee murtiidhaaf baay'ee rakkanne. Garuu isin keessaa garee ammatee fudhannee gara fuulduraatti deemnaa jechuudha. Akkaataa dhuma kanaan gara marsaa 4ffaatti kan darbe Burqaa Waacaalee jalqaba irratti, 2ffaa irratti gara marsaa 4ffaatti kan darban Duuroo Arsii, Gareen Hacaaluu Hundeessaa 1ffaa, baay'een gadda. Deebi hin xumurre. Boo'icha kee dhaabilaa itti hanfufashee. Gareen Hacaaluu Hundeessaa of eeggannoo cimaa wajjin gara marsaa 4ffaatti dabartaniirtu. Xumureen jira. Dorgomtoota garee shubbisa aadaatiin dorgoman sadeenuu baga gammaddan jennaan Hamilee nu gaggeessa.
dawato taken kan durakastani dawattani tibashannana bohara turtan daddararoda daddararoni mo bifakanan kan torban lamafa gara golaba finnejira daddararo akas midage akasim biragahuf ammo tumsasa kanuf gumatani sponsorotani qamna sponsoroni kenya banki awash ethio telecom welda aksiona hodda huccu adama akasumas mana ufata ada fraul sponsora zaganta kenya warrentani da marsa sadefan torbe lamfan osuma miau osuma urgau kanan golamna eyen torbe sadefan ammo dorgomto takakatale kan braqabanne kan walti debinuta waltaji dursun kan sinfana torre anwar ibrahimi fi lidia gabreisus walini taudan torre dawato takenya yero ke sallatani wanu dawacha tursani galato majen torbanni torbangari sinifatau